Nageenya keessan milishaa faan, poolisii faan, humna addaa faan, raayyaa ittisa biyyaa faan nageenya eegsisa. Mandara keessan eegaa, qe'ee keessan eeggadha, bulchiinsa keessan eeggadha. Abbaa barbaadan immoo sagalee keessan murteessaa ta'u buusaa, kaasaa, baasaa akka barbaadan. Nageenya keessan garuu eeggadha. Nageenya yoo jiraate waan hunduu hin danda'amu. Tokkoffaan kan. Lammaffaa olaantummaa seeraadha. Olaantummaa seeraa irratti kanaan dura dogoggorri ture hin ga'a. Ammaan booda akka nuyis dogoggorri nun dhiibinaa ofiifis immoo ga'ee keessan taphadhaa olaantummaa seeraa akka kabajamu. Namoota balleessan irratti ragaa ba'aa, dhugaa kennaa, dhugaa himaa. Namoota dogoggora hojjetan adabamuu qabu irraa barachuutu irra jiraatu. Dhiigni namaa lolee akkanumatti godhatta foon irra hin jiraatu. Kanaaf olaantummaa seera irratti akka kan dhugaa qabu dhugaan jalaan dhokan kan haqa dhabe haqni isaa akka awwaara nu uffanne nu gargaaraa nu cinaa dhaabbadha. Kanarratti jabaannaa hojjennu waliin. Lammaffaan kan. Sadaffaan misooma. Misoomichi of isinirraa jalqaba. Nuyi an jennu misooma namma of misoomsadha. Badhaadhina maatii keessanii mirkaneessa. Lafa qabdu, ijoollee baratan qabdu, qabeenya qabdu, qe'ee qabdu, horii qabdu, seera hojimaata, poolisiin mootummaa hundumtu akkas hin deeggarutti deebisnee waa hunda sirreessaa jirra. Kanaafuu jabaadhaa ta'uuf jijjiiraa. Kilaastara jalqabdan cimsaa, makaanaayizeeshinii cimsaa, investimentii keessa galaa. Kana godhaatu jiruuf jireenya keessan jijjiiraa. Kanaafuu misooma of misoomsu irratti jabaadhaa hojjedhaa. Carraa jiru hundatti gargaarama. Siyaasni odeessitu kun hundumtu deemee jiruuf jireenya uummata keenyaan jijjiiru taana faayidaa tokko hin qabu. Siyaasa miti sun. Siyaasa ta'uu kan danda'u yoo jiruuf jireenya uummata keenyaa ittiin jijjiirre qofadha. Siyaasni kun kan akka godhu barbaanna nuyi. Caasaa mootummaa sadarkaa sadarkaadhaan jiru akka kana mirkaneessuuf akka kana deeggaruutti akka cimee ijaaramu barbaanna. Kanarratti jabeessatu hojjedha. Sadaffaan kan. Arfaffaa Oromiyaa keessatti walqixxummaan, bilisummaan, obbolummaan akka cimu godha. Walqixxummaan sabaa, walqixxummaan amantaa, walqixxummaan saalaa mirkanaa'uu qaba. Biyya kana keessatti ammaan booda tokko kan gubbaa tokko daka ta'uu hin danda'u. Boqonnaan sun cufamee jira. Kanaaf walqixxummaan akka jiraatu, namni bilisummaadhaan akka inni jiraatu gochuu irratti kallattii maraan hojjechuu danda'uus irra jiraataa hojjechuu qaba. Bilisummaadha. Namni bilisaan jiraachuu qaba. Bilisaan ba'ee galuu, bilisaan hojjechuu, bilisaan mirgisaa akka kabajamu ta'uu, bilisaan yaada isaa maddisiisuu, bilisaan qabeenya horachuu kana gochuu akka inni danda'u haala mijeessuu qaba. Bilisummaan dagaaguu danda'u irra jiraata. Kana jalatti obbolummaadha. Namni sabni hundumtuu, amantaa hundumtuu hirkoo waliif ta'uu irra jiraata. Gaaddisa waliif ta'uu danda'u irra jiraata. Obbolummaan cimuu qaba. Tokko tokkoof shakkii, tokko tokkoof sodaa ta'uu irra jiraatu. Gosti amantaan, sabummaan, tokko tokkoof aantee, tokko tokkoof hirkoo ta'uu irra jiraata jecha. Karaa kanaa alatti yoo deemne jirana karaa badiidha. Eenyumtuu immoo sabni tokko saba tokko irratti of fe'ee moo'uu hin danda'u. Isa argineerraa. Muuxannoo Itoophiyaa keessatti argineerra. Amantaan tokko tokko irratti fe'amee ce'uu hin danda'u. Muuxannoo Itoophiyaa keessatti argineerra. Hunduu badeera. Isa argine sana deebisnee fiduudhaaf deemuun nurra hin jiraatu. Karaa sun karaa badiiti, karaa mo'atamuuti, karaa duubattafummaati, karaa ammayyaa miti, karaa ammayyaa walqixxummaa, bilisummaa, obbolummaadha. Kanaaf kana mirkaneessuudhaaf harka wal qabannee haa hojjennu. Kana yoo goone Oromoon har'aa qofa miti, Oromoon boruus boqochuu danda'a. Kana yoo goone ba'aa keenya qofa duun taane ba'aa dhaloota dhufuu karaa qabsiisuu dandeenya. Kanaafuu kanarratti jabaannee haa hojjennu. Shanaffaa mootummaan kun kan keessan kan eenyumayyuu miti. Mootummaan gandarra jiru, ahanarra jiru, godinarra jiru, naannoorra jiru, federaalarra jiru. Maqaa barbaada, abbaan barbaada kennuufi kan keessan.
kan keessan akka hin taane immoo kan bartan gaafa dhabdan anan du'aa isinii godhu akka rabbi isiniin dhabsisu. Tokko tokko amma numti baanee galle akkasuma kan ta'u itti fakkaata. Yoo nuyi baane kan qophaa'ee jiru jira akkanatti ija baasee jecha kan irra qubatu. Taraa meeqaa eegnee argannee qeesana jalana galuunis rakkisaadha ba'uunis rakkisaadha. Dhugaa isinitti himan isinii jedhe miti. Dhugaansaa galuunis rakkisaadha ba'uunis rakkisaadha. Daandiin ittiin galamus baay'ee rakkisaadha. Daandiin ittiin ba'amus baay'ee rakkisaadha. Akka booleedhaan dhufanii ba'anii galan sana miti. Kana bara. Ifadha. Warri abdiin taane qabanis akka hubatanii fi warri shakkiin taane qabdanis hubadha. Galuun ishiis rakkisaadha. Ba'uun ishiis rakkisaadha. Akkas. Hirichi garuu hannaaf ooluu hin qabu. Hirichi garuu nama biraa miidhuudhaaf ooluu hin qabu. Hirichi garuu saba biraa amantaa kallattii adda addaa cunqursaadhaaf ooluu hin qabu. Hirichi Oromoo jijjiiruudhaaf, sababa sallami jijjiiruudhaaf, hirichi gaafa Afrikaa jijjiiruudhaaf. Jalana Oromootti Oromiyaan hin dhiphatti. Oromiyaa keessatti namni keenya kan dabalu waggaatti miiliyoona 1.3. Isin marga namni keenya hin ciisu inuma dhalchaa. Rakkoodha. Kan akkam gootu waggaatti 1.3 miiliyoona. Kun asitti qofaa xirree deemna taanaan rakkoodha. Gadi ba'uu qabna. Itoophiyaatti miti biyyoota ollaattu gadi ba'uu qabna jiran. Biyyii fi uummanni immoo bishaan hin qabne ilaa uumaa faayidaa tokko qabu. Bishaaniin dura ollaa 3-4 kaawwattee dhiisito ofii bira ga'uu baannaa faayidaa hin qabu. Akkamitti geenya akkam ta'a itti yaadudha. Du'aa itti gochuudha, tsaloota itti gochuudha, itti yaadudha, itti hojjechuudha. Hireen kun kanaaf ooluu qaba. Kabaja Shimallisiif ooluu hin qabu, kabaja Abiyyiif ooluu hin qabu, kabaja bulchaatiif kantiibaatiif ooluu hin qabu. Hireen kun kabaja Oromootiif, kabaja sabaaf sablammiitiif, kabaja uummattoota Itoophiyaatiif ooluu qaba. Isaaf oolchuu qaba. Hiree kana sanaaf itti gargaaramuun dura jiraata. Kanaafuu hiree kana qixatti ba'a itti fayyadama. Amma tokko tokko kanuma keessan afaan adda addaatiin dubbatee akka keessan hin taane isin shakkisisa. Ani waan tokko isin gorsa yoo kan keessan hin taane kiyya jedhaatu itti gargaaramaa too yoo barbaaddan kan biraatti barbaaddadha. Kiyyaa miti jettanii otoo ittiin gargaaramiin akka nafa. Itti gargaaramaa sirna kanatti. Eeggadha tiksaa. Itti fayyadama sadarkaa hundatti iyyuu dhimma itti ba'a gandarraa kaasa. Kanarratti cimsitanii hojjettan karaa dheeraa hin deemna. Dhugaan jira. Dhugaan yeroo hundayyuu hin mo'aa.